Taateewwan kaleessa jireenya keenya irratti raawwatan yookaan wantoonni kaleessa jireenya keenya irratti raawwatan tokkoon isaanii eenyummaa keenya booriif boca guddaa waan qabaniif itti yaaduutiin itti karoorsuutiin raawwachuu qabna. Jireenya nuun kaleessa jiraanne, jireenya nuun dheengaddaa jiraanne sun jireenya keenya booriif, jireenya keenya har'aaf murteessaadha waan ta'eef itti yaaduu raawwachuu qabna. Jireenya keenya keessatti wantoota dabarsineen, wantoota raawwanne, wantoota gochuuf jirruun yoo deemne waan baay'ee nurraan ga'a. Mee seenaa kana laallee yooyaa akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota koo Horoon Inspire taatan akkamnaaf jirtu. Tole egaa guyyaa har'aa barnoota akkuma eeggaa kaanii barnoota dhangaa guddaa qabu yookaan barnoota milkaa'ina keenyaaf ejjennoo guddaa nuuf ta'u yookaan riqicha guddaa nuuf ta'u isiniif qabadhee dhufeetan jira. Amma barnoota qodhumaatti nafaana tura turtii gaarii. Tole egaa abbaa qabeenyaa tokkotu mucaansaa akka inni milkaa'uuf barbaada. Milkaa'ina qofa osoo hin taane karaa hundumaatiinuu akka inni ga'eessa ta'u waan barbaaduuf mana barumsaa ispoortii yookaan kungufuu akka inni galee baratu barbaada ture abbaan qabeenyaan kun. Tole egaa mucaasaa kana akka inni wanta hundumaatiin gahaa ta'uu barbaada waan ta'eef mana ispoortii kana yoo deeme barate qabeenyaa guutuutti qabu kana akka isa dhaalchisu yookaan diriijitii isaa kan akka inni hoogganuuf itti laachuu akka fedhii qabu mucaasa sana amansiisuuf yaalaa jechuudha. Tole egaa mucaan kun barnootaan biyya Ameerikaa keessatti digirii 2 ol qaba, qabeenyaa guddaa qaba, jireenya baay'ee qananiitiin guddate waan ta'eef mucaan kun mana ispoortii galta gaafa jedhamu akkamiin mana ispoortii gala akkasiin barnoota guddaan qaba, yaada guddaan qaba, waan baay'ee gochuu nan danda'a, diriijitii keef malu nadhaa. Kanaaf immoo waggaa baay'ee dadhabdeetta waan ta'eef anatu hojjechuu qaba jedhee abbaa isaa duukaa waa'ee baay'ee wal falme. Yeroo kana gaa abbaan immoo kaayyoo isaa sanaaf itti cichee dhaabate kana yoo dhaxxeenaaf baratte yookaan mana ispoortii kanarraa yoo eebbifamte malee anaaf hin barbaadu. Ati qabeenyaa koo argachuuf yookaan immoo qabeenyaa koo manaaj gochuuf jalqaba hoogganuuf ati mana ispoortii kanatti deemtee barattee bahuu qabda jedhee mucaasaatti hime. Yeroo kanatti mucaansaa tolee rakkoo maal qaba? Biyya hin beekne biyya hambaa yoo deeme digirii 2 baradheen dhufe waan ta'eef kanaafuu nafti salphaadha jedhe. Mana ispoortii sana gale. Mana ispoortii sana erga galee booda waggaa tokko yaal nuffii tokko malee dadhabbii tokko malee dafqa guddaa kaffalee waggaa tokko guutummaa isaa barate. Waggaa tokkoffaarra gaafa gahee qormaataaf dhiyaatu garuu qormaata sana darbuu hin dandeenye. Ofitti aare akkamiin qormaata kana dadhaba, akkamiin qormaata kana hojjechuu dadhaba, waan baay'ee hojjedheen dhufe jedhee gaafa jedhu hin kufe. Waggaa lammaffaa barachuu itti fufe. Innillee mucaanillee miira amaatitti dhaga'ame wanta kana galmaan gahuun qaba kan jedhu cichoominaan qabatee taa'ee jechuudha. Kanaaf immoo itti fufe ammayyu barnoota. Ammas waggaa lammaffaa kana seeraan baratee irra deddeebi'ee raawwatee ammas guyyaan qormaataa hin haftu mitiiree qormaanni ni ga'e. Gaafa qormaanni ga'e qormaata irratti dhiyaatu ammallee darbuu hin dandeenye. Inni biraa kufe warri kaan siinerii ta'anii siinerii irrattuu badhaasa adda addaa gonfataa jiru. Garuu inni ammallee darbuu hin dandeenye. Kun maaliif akka ta'aa jiru isaaf galuu hin dandeenye. Baay'ee aare utuma inni dhaabatu namoonni addisiin haaraan dhufanii mooraa sanatti dabalaman eebbifamanii qabxii bareedaatiin ispoortii waggaa taanutti darbanii deemsa isaaniitti fufan. Akka ammallee baay'ee aare miira hamaatutti dhaga'ame. Ammas abdiin kutu jechuudhaan miira hamaa sanatu itti dhaga'amu. Abdii kuti otoo keessi isaasa jedhu hin dhaga'u wanta isa barbaachisu caala waan ta'eef waggaa 3ffaaf itti fufe. Waggaa 3ffaas erga barate waggaa 3ffaa kanarratti ammallee utuma hojjetu waggaa 3ffaa irratti gaafa qormaataaf dhiyaatu darbuu hin dandeenye. Kanaa boodadha kan wanti hamaan kan raawwatu. To'achuu dadhabe, miira hamaan guutame, haarii isaa to'achuu dadhabe. Baay'ee aare humnaa ol gaafa aarutti ajajaa mooraa sana yookaan gadaamii sana ispoortii alaafi sana bukkee deeme hoogganaa sana bukkeetiin maaldha ani sababa maarraa kan keedha ani waggaa waggaatti kufaa jiru barrii sanatti rukkute ani akkamittiin waggaa waggaatti kufa eenyu kan ta'e beektaa maal akkan ta'e beektaa mucaa eenyu akkan ta'e beektaa jedhee baay'eetti dheekkame alaafi sanatti jechuudha yookaan hoogganaa sanatti baay'ee dheekkame yoo na atuu kaatinaaf sagadda turte jedhee baay'eetti dheekkame. Yeroo kana hoogganaan sun jecha tokko dubbachuu hin dandeenye tasgabbaa'ee maaloo mucaa koo jedhe. Yeroo kana akkam tasgabbaa'ee na jettaa waggaa 3ffaatuun ispoortii kan hojjedhu barnootaanis wanta hundumaatiinis ijoollee namoota mana gibbii kana dhufanii baratan nan caala garuu akkamiin akkan barnoota kana kufu kan na taasisaa jirtani ofii keessan achitti loogiitiin na kuffisaa jirtu malee ani barnoota kana dadhabee miti jedhee baay'eetti dheekkame. Yeroo kana tasgabbaa'ee yoo siif danda'ame burcuqoo shayii sana naaf fidiiti shayii sana naaf buusii jedhe. Miiruma aarii keessa ta'ee tole jedhee burcuqoo shayii kan saallee qaba ture duwwaa dhaqee fidii jedheetti laate. Yeroo kana dhaqee duwwaa fidee dhufe isa shayii qabu kanatti naaf buusii jedhe. Ittuma buusa garuu burcuqoon sun inuma dhangalaa garuu keessa isaa bu'uu hin dandeenye. Maal taatanii barsiisaa maraattammoo
guutuudhaan mukkoo akkamiin itti naqaa kun lafatti dhangala'aa miti ree jedhe tole rakkoo hin qabu bakka isa garanaa kanatti naaf buusii jedhe gaafa inni itti buusuu jalqabu imbu'ee yeroo inni guutuu jala ga'u ingaa dhaabii jedhe ammallee keessaa dhangalaasee itti buusii jedhe yeroo kana itti buuse sila guutuu ture sanarra isa guutuu sunan ture burcuqoo keessaa lafatti naqee ammatti naaf buusi gaafa inni jedhu itti gaafa buusu fudhachuu jalqabe gaafa inni guutuu jala ga'u qangaa ga'eegaa jedhee gaafa itti himu kanarraa maal baratte yaadonni adda addaa ati sammuu kee keessatti qabdu sammuu kee waan biizii godhee jiruuf ispoortii gibbii kana keessa jiru yookaan immoo mooraa kana keessa jiru to'achuu hin dandeenye ati yaadota adda addaa sammuu kee keessa jira guutummaa guutuutti of laattee miti ati immoo eebbifamtee qabxii guddaan ba'uu barbaadda taanaan sammuu kee as keessatti duwwaa godhi wantoota diidatti hojjetaa turte digirii kee mucaa'enyuu kee maaloo ta'uu kee dura duwwaa godhi isaan namoota mooraa kana dhufan duuka ati nama tokko wanta itti wal caaltu wanta hin qabneef yaadota kee isa diidatti fiddee dhufte yaadota keessicha diidaa fidattee dhufte yaadota keessa warra diidaa walitti qabdee fidde sana asitti duwwaa godhi seen yoo duwwaa goote seente malee waa tokko raawwachuu hin dandeessu ati mooraa kana keessatti jedhee gaafanni itti mutti yeroo kana mucaan kun nee bakkee jiru lafa lixudha an sammuu koo qabee jiru lakkaa'anumadha ofuma koon of qabee jira ofuma koon ofitti dhibaa'ee jira jedhee baay'ee taajjabe baay'ee ofitti ceephee jechuudha yeroo kanatti sammuu isaa kana qulqulleessee seeraan yeroo gaafiif laate hojii isaatti eegale yookaan ispoortii kan tokko jedhee eegale waggaa afuriffaa jechuudha waggaa afuriffaa kana guutuu erga tokko jedhee eegalee kaasee qabxii bareedaatiin ispoortii sana eebbifame ni darbee abbaan isaallee itti boone qabeenya isaa sana oolfachuu danda'e jechuudha. Tole egaa seenaa kanarraa maal baranna nuti jireenya keenya keessatti nuti deemsa keenya keessatti nuti karoora keenya keessatti yeroo baay'ee irra deddeebinee kan nuun yaalla galmaan geessisuu dadhabnu hin fiigna hin dhamaana hin dafqina dafqa keenya garuu nyaachuu hin dandeenye maarraa kan keedha rakkoo maaliidha yoo jennee ilaalle sammuu keenya wanta hojii sanaaf hin qopheessineefidha wanta milkaa'ina sanaaf hin qopheessine wanta barbaannu sanaaf sababa hin qopheessineefidha sammuun keenya kan inni waa tokko galmaan ga'uu dadhabnu kan inni wanta sana nuufuu dandeenyu kan inni wanta sana dadhabuu dandeenyu kan inni nutti galma wanta sanarraa firii keenya argachuu dadhabnu nuti waan facaasne sana firiin keenya akka inni hin biqille akka inni nuuf hin taane akka inni gogee hafu yookaan immoo akka inni firii nuun laanne kan taasisu numa mataa keenyadha jechuudha ofii keenyaan qabne akka inni hin lalisne akka inni hin dagaagne ofii keenyaan qabnee of keessatti baay'ee hin barbaanna galmaan hin geenyu hin karoorsina addaan cinna kan taasisu kan ammoo yaadota sammuu keenya keessa jiran wantoota nun sammuu keenya keessatti yaadnudha wantoota nun sammuu keenya irratti oomishnudha akka nun galma keenya geenyuuf kan nu dhamaasus akka nun galma keenya irra udurubatti afnu kan nu taasisus mucaan kun yaadota barataa cimaa ta'uusaa digirii 2 qabaachuusaa abbaa qabeenyaa ta'uusaa yaan sammuu isaa guutee jiru of tuulummaaf ana jiraa sammuun isaa barnoota adda addaa wanta biizii godhee jiru wanta sana duukaa wal dhaa jalaa ta'e kanaaf milkaa'uu dadhabe kanaaf eebbifamuu dadhabe ijoollonni warri kanaaf biraa eebbifamu sammuu isaanii maal godhaniiti kan isaan seenan qulqulleessanii yaadota diida kaa'anii yaadota wantoota yaadota barnootaan ta'e wantoota adda addaatiin qabaatan san qofaatti bakkee baafataniiti malee waan tokko gaafii galuuf kaanu sammuu qulqulluutiin sammuu nagaatiin sammuu haaloo irraa addabe sammuu jeequmsa irraa addabe sammuu dhiphina irraa addabe sammuu wanta hundumaarraa addabeen hojii tokko yoo eegalle wanta nun akka nun hin milkeessineef taasisu tokko tasuma hin jiraatu garuu hanga sammuu keenya hin qulqulleessinetti hanga sammuu keenya hin qopheessinetti waa tokko galmaan ga'uu hin dandeenyu kun dhugaa hin haalamnedha sammuu kee kanaafuu maal gochuu qabna waa tokko eegaluun dura waa tokko raawwachuun dura waa tokko karoorsuun dura waa tokko itti yaaduun dura sammuu keenya haa qulqulleessinu yoo sammuun keenya qulqullaa'e waan barbaanne raawwachuu dandeenya humna keenya fayyadamuu dandeenya nuffuu hin dandeenyu of tuuluu hin dandeenyu milkaa'ina keenya qofa irrattidha fookas goonee yookaan xiyyeeffannee kan nuun hojjennu jechuudha. Kanaafidha yeroo baay'ee irra deddeebanii yaalu irra deddeebanii hojjetu nuffii tokko malee hojjetu garuu milkaa'inni hin jiru. Sababa maali? Sababa keessa isaanii yaadota adda addaa jiru. Ani kana milkaa'u taanaan akkaman ta'a yoon kana milkaa'uu baadhee akkamiin an deema kan jedhu yaadota hamaa adda addaa waan sammuu isaanii keessatti isa durmaa kaasee jiruuf milkaa'uu hin danda'an. Tole egaa barnoota guyyaa irraa akkasii waa baay'ee barataniitu abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deebinutti turtii gaariin isiniin jedha.